وللكرامة شروط. Ammoo karaamaa gidiraa tanaaf ulaagaa jira. منها Ammoo sanirraa أن التناقض حكما شرعيا. Allaa tanaaquda hukman shari'iyya, hukmii shari'aa diiguu dhabu. Laal, mukaa dhagaa faa gabbaree qabrii gubbii faa gabbaruu dhabu, haya. ولا قاعدة دينية. Qeynuuna diin tokkollee diiguu dhabu. Namichi yoo qeynuuna diin hin diigin karaa shari'aa adii kana deeme, gabricha Rabbiiti, Rabbi kabaje jedhaniin. Yommoo irraan naanee tahee ha waan takka kan hin laganne akkasii wajjiniin ammoo gidiraa yoo kanneef, samii tana keessa yoo birrisee hin dhugoomsin, idiraa tadiriija jira, Rabbiin daguudhaaf akkas ta'aafi, haya. وأن تكون لحي. وأن تكون لحاجة جي. وأن تكون لحي. وأن تكون لحي, ammas nama jiruuf tahu. وأن تكون لحاجة. Haajaadhaaf ta'u ammas. فإن فقد أحد هذه الشروط Tokkoon ulaagaa kanaa yoo dhabame فليست كرامة. فليست بكرامة, ulaagaa gidiraadhaami. بل هي إما خيال. Takkaa'uu khiyaala, gaaddidduudha jechuu, fakkii woomatti haa hasaasaka shayxaan, وإما وإما وهم. وهم. Takkaa'uu shakki. وإما إلقاء من الشيطان. Shayxaana waatti haa hasaasa. والكرامة Karaamaan لا يثبت بها حكم من الأحكام الشرعية. Ahkaama shari'aatiin dalahu sabachiisuun taatula. Wanni Rabbiin sii gogodhu sun ka shari'aa taatee waan itti dalaganiimi. ولا ينتفي بها حكم شرعي. Hukmii shari'aatiin isiidhaan hin dhorkamtu eeydan. أيضا. Akka hukmiin hin sabanneen itti ha. ذلك أن للأحكام الشرعية Ahkaama shari'aatiif مصادرها المعروفة. Bakka irraa dhuftu المعروفة, beekamtuu kan taate, Quraana hadiisa irraa dhufti ka manaamaan waan sabatan, ammaas gidirummaan waan sabatan jechu. من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والإجماع. Quraana hadiisaa fi waliigaltee ulamaa. وإذا أجرى الله الكرامة وإذا أجرى الله الكرامة, gidiraa Rabbiin hoggu fide على يدي المسلم alaa harka islaamaan hoggu fide فينبغي له isaaf ni barbaachisa يشكر الله على هذه المنهج منحة. منحة. Hannaa san irratti haa Rabbi isaa faarsu. والنعمة. Nicmaa san irratti haa Rabbi faarsu. ويسأل الله تعالى haa Rabbi kadhatu الثابت الثبات. ثبات. Sabatu. وعدم الفتنة. Jallachuu dhabuu isiidhaan. إن كانت ابتلاء. Yoo mokkorriif taate. واختبارا. واختبارا, si sharrabuuf yoo taate, ka ni'imaadha isiini, haa Rabbi isaa galata galchee haarra sabatu. وأن يكتم أمرها. وأن يكتم أمرها, amrii siidhaa haa dhoysu. وألا يتخذها وألا يتخذها, isiin godhin وسيلة وسيلة, karaan godhatin للتفاخر, dhaadannaaf. والتباهي. والتباهي, tokkuma dhaadannaaf. أمام الناس. Fuulduree ummataatti. فإن ذلك kuni يورد موارد الهلاك. يورد, isa fidaa, موارد الهلكة, bakkatti halaakamu jechu. وكم من أناس Hodduudha ilmi namaa خسروا الدنيا والآخرة duniyaa akhiraa kan dhabe حين استدرجهم الشيطان hoggu shayxaanni isaan dageboo من هذه الطريق. Kara waan gidiraa fakkaatu kanaan ka itti waswaasee, haya. فأصبحت تلك الأعمال فأصبحت, duuba taate, تلك الأعمال, dalagaan sun وبالا وبالا عليهم. Isaan irra dilii taate, ba'aa. واعلم beek immoo أن الأولياء الرحمن أن لأولياء الرحمن ji gabroota rahmaaniif awliyaa tanaan lama, أولياء الشيطان وأولياء الرحمن jechu, gabroota rahmaaniif. صفات ذكرها الله تعالى في كتابه الكريم. Mallattoodha qaban ka rabbal aalamiinaan dubbate kitaaba guddaa keeysatti. في كثير من الآيات. Aayaata quraanaa hodduu keeysatti. أو جمعت بعضها في سورة الفرقان. Irra hodduun mallattoo gabroota Rabbii suuratul furqaani dubbata Rabbii. من الآيات aayaata 63 irraa qabii ilaa aayaata 74. وذكرها النبي صلى الله عليه وسلم Rasuulilleen dubbate. كثير من الأحاديث. Hodduu hadiisaa keessa gidiraa muumintootaa dubbate. ومن هذه الصفات mallattuma nabiin dubbate sanirraahi على سبيل المثال fakkiidhaaf hoggu jennu الإيمان بالله وبملائكته. الإيمان بالله jechu laal. Rabbitti amanuun. Wabimalaa'ikatihi warusulihi wakutubihi. Maleykaa Rabbii dhugoomsuun, ergoowwan Rabbii dhugoomsuun, kitaaba Rabbii dhugoomsanii itti dalaguun, eega du'an boodaan ni kaafamanii dhugoomsuun. Walqadaa'i walqadari. Firdiidhaa fi fedhii Rabbii dhugoomsuun, kheyrihi wa sharrihi, toltuu hamtuu isiidhaa, Wattaqwa, sodaatuun Rabbi. Rabbi irraa sodaatu'u. Karaa Nabiidhaatitti dalaguun. Guyyaa Rabbi qunnamaniif qophaa'uun, guyyaa qiyaamaatii qophaa'uun. Rabbii jecha wal jaatanii, jaalatanii, Rabbumaa jecha wal jibbuun nama garii kaa. Nama diin qabu Rabbii jecha jaalattee nama iimaana qabu. Ka iimaana hin qabne Rabbumaa jecha jibbuun. Wa anna ru'yatahum. Ammoo isaan arkuun. Tuzkiru billaahi. Aaya tuzakkiru billaahi Rabbi si yaadachiisuun. Wa hum yamshuuna alal ardi hawnan. Isaanii dachii irra bobba'ee galu hawnan laafinaan. Wa izaa khaaxabahumul jaahiluuna qaaluu salaaman. Wallaalaan haala isaanii hoggu itti dubbate qaaluu salaamaa ka ja'a. Nu si idduu badiin hin jirtu nagayniniis hin jiru ka ja'a. Wayabiituuna lirabbihim sujjadan wa qiyaamaa. Rabbii isaaniitii ka bula ammoo dhaabbataa sujuuda salaatulleylii ka. Wayaquuluuna. Ka ja'a. Rabbana srif annaa azaaba jahannama. Nurraa garagalchi yaa Rabbi azaaba jahannam nurraa deebisi. Waizaa anfaquu lam yasrifuu. Hoggu sadaqaa baasanis kan hin qisaanne ka if duraayis hin finne. Walam yaqturuu. Nama kannaniif sanittis kan hin xiqqeeysine. Walaa yad'uuna ma'allaahi ilaahan aakhara. Rabbi cinaa waan biraa kan hin yaammanne, waan biraa kan hin gabbarre. Walaa yaqtuluuna annafsa allatii harrama Allaahu illaa bilhaqqi. Lubbuu Rabbiin ajjeechaa isiidhaa haqaan malatti haraam godhe kan hin ajjeefne. Walaa yaznuuna. Sharmuuxa kan hin goone. Walaa yashhaduuna azzuura. Cubbuu kan ragaa hin baane. Waizaa marruu billagwi marruu kiraamaa. Tapharra qishnaarra hogga dhufan ammoo irraa mataa ol qabachaa ka bira dabra. Waizaa zukkiruu biaayaati rabbihim. Aayaata Rabbiitiin hoggu gorfaman ammoo. Lam yakhirruu alayhaa. Isii jecha kan sujuuda hin buune. Summan wa umyaanaa. Summan duudoo tahaa wa umyaanaa ballaa tahaa. Wa du'aa'uhum. Ammaas kadhaan isaanii. Rabbanaa hab lanaa min azwaajinaa wa zurriyyaatinaa. Yaa Rabbi nadhoo ilmaan keenyarraa nuu hanni. Qurrata a'yunin. Dasii ijaa waan ilmoo qaalii Rabbii fi abbaa gootu. Waja'alnaa lilmuttaqiina imaamaa. Warra Rabbi sodaatuuf ammoo duree nu godhi. Waghayrihaa min sifaati saabitati fil kitaabi wassunnati. Waghayrihaa ammaas ka biraatii hodduudha mallattoo Qur'aanaa hadiisa keessa jirtu kanaatiitu Alaamaa gidiraa mu'minaati jechu. Aaya. Qaala Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa. Ol tahaan akka ju'u. Alaa inna awliyaa'a Allaahi laa khawfun alayhim wa laa hum yahzanuun. Dhagayaa gabroottan Rabbii sodaa yaadan qaban aakhira baanaa bar. Yo ummataati sodaa yaadan qaban duniya jechuuf ta'an. Gaaf tokko gaafa dura biyya tana dhuufne ummata tokko shariifoota ka ja'anii jira karaa ija gobeensaa kana. Oggu inni haasaawee dubbatu ummanni suuta waliin hasaasanii akka ja'an laa laa khawfun aleyhim walaa hum yahzanuuna je'eemi laa sodaan qabu laa sodaan qabu ja'anii. Ammoo inni tanaas ni dhagayaamiire daran suma gooba baasa. Ammoo sodaa yaadan qabaniin Rabbiin ji'u aakhira baana. Asitti nama jeeynaa fi sodaattuu hodduu uumee Rabbiin qaba. Eekaa kan Rabbiin ta'in tokko ka jeeynummaan deebinee jira. Namoota garii kan addunyaan sodaattuu jira. Kan ammoo Rabbii fi inni wal quban qabne. Oowliyummaa fi mikaasu. Alaa nagayaa inna awliyaa Allaahii gabroottan Rabbii sodaan qaban yaadan qaban guyyaa qiyaamaa maalif duniya badii balleeysaan qabanii mire waa takka if duran sodaatanii if boodaa waatu nurra mul'atan sodaatan. Allaziina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Eenyu gabroottan jechuun awliyaadha jechuun warreen amanee Rabbi sodaatu jechuudha. Awliyaadha jechuun Gabroottan Rabbii jechuun warra Rabbi amanee Rabbi sodaatuuni oowliyaa je'anii. Namni keenya ammoo akkitti beekhu yoo mataa gudureeysee, jimaa akkaan nyaatee, timboollee akkaan dhugee, jilboo diratee, halkan ayaam tokko qaaxiraa bulee, ayaam tokko rafe hoggaasii oowliyaa je'aniin. Sun immoo inni maraataadha. Yaanni isaa qoonqoodha malee yaada tokko keessaa hin jiru. Nama tokko jira gaafa duree biitti oolee jedhaniin khutbaan rabbeeti hamma danda'u dhuufuu gadi dhiisee haadhaa min Abii Bakri jedha. Dura akka je alhamdulillaahi rabbil aalamiin laa rabba lakum illa shayaaxiin wa ibliis jedha. Rabbin qabdanii ibliisii fi shayxaana malee jedhan. Xaat jeeti ta Abi Bakriiti jedha. Xaat jeet ta Umari jedha. Xaat jeet tan Usmaani jedha. Oggaa boodaa habalee fudhateetumatti kaate ummata. Masjiinni hundi ori'aa kute. Koona waan akkasiitiin awliya jedhan jechuudha. Sun maraatummaa malee awliyummaa. Lahumul bushraa fil hayaati dunyaa wa fil aakhirati. Lahum duuba gabrootan Rabbii saniif gammachuu duniyaatii fi ta aakhiraatii jira. Gammachuun duniyaadhaa maali? Manaama gaarii inni arku takkaahuu kan namni isaa arku fa'a. Laa tabdiila likalimaatillaahi. Ballama Rabbiitiif jijjiirraan hin taane, mu'mina jechuun awliya jechuun warruma Rabbi amanee Rabbi sodaatu, aayaanni Rabbi hin jijjiiramu kaa'i. Zaalika huwal fawzul aziim. Akkasi gaa duuba gammachuu urkatuun sani milkiinni gurguddaa tehe. Waqaala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Rasuulis akka je. Inna Allaaha qaala. Rabbiin akka je. Man caadaa lii waliyyan. Namni mu'mina kiyya waliyyii kiyya aduwwii godhate. Faqad aazantuhu bilharbi. Ani isaan lolaadhaa isa beeksise Bukhaarii bar. Namni sunii fi ani wal hin gallu wal badoodha ja'a jechuudha. Walaakin li ahli sunnati wal jamaa'ati. Warra Qur'aanaa hadiisaatiif ammoo. Dawaabitu shar'iyyatun. Dawaabitu shariyyatun jechuun qeynuuna shari'aatii jira. Fi tasdiiqil karaamaati. Gidiraa dhugoomsuudhaaf qeynuun akkatti dhugoomsan qaban. Ee gidiraan hodduu mire ta sheyxaanaatii jiraami, tan ammoo jallaa hundaatii jiraami, tan mu'minaatii jiraami. Gidiraa dhugoomsuudhaaf Ahlu sunna wal jama'aan qeynuuna qaban. Dhaabixa jechuun akkatti dhugoomsan akkatti hin dhugoomsine qaban. Walaysa kullu amrin khaariqin. Hin taane kulliin ammoo hujii dalagaa aadaa khallaftuuhu. Yakuunu karaamatan. Gidiraan taane. Bal qad yakuunu istidraajan. Takka immoo daguudha taati. Aw yadkhulu fiihaa. Takkaahuu gidiraa keessa seena. Maa laysa minhaa. Wanni gidiraa irraa hin tahin. Mina sha'wazati. Mina sha'wazati jechuun falfala fa'arraa. Wa a'maali saharati. Dalagaa warra waa falfaluurraa. Wa shayaaxiini. Dalagaa sheyxaanaarraa. Waddajjaali. Dalagaa dajjaal kijibaarraa. Walfarqu waadixun bayna alkaraamati washa'wazati. Garaa garummaan adiidha idduu gidiraatii fi idduu falfalaa fideeti falfala qare'ee jawwee faa qabee deemaan oowliyaadha jedhaniin jechu. Fideeti ammaas falfala qare'ee makiinaa faa jala taa'a. Makiinaan akkanumatti irra dabree fakkaata. Falfala qare'eeti ammaas ija namaatitti billawa fuudhee akkana garaa isaa kana baqaysa. Falfallinii fi gidiraan waan waani. Falfallinii fi wanni ammoo hoo gidiraan sheyxaanaatii fi tuni tun hundinuu jallinaani arkatan. Ammoo gidiraa Rabbii tolaani arkatan, xaa'aani arkatan, ibaadaadhaan hirkatan.